Akkam bareedduu nagaa? Fayyaa fayyumaa? Nagaa. Nagaa akkami? Ayi nagee siin jee maal narraa barbaadde? Waan sirraa barbaadu tan itti aanu anaas gaafataati. Ifana dhaabbu kaati wasii dubbisiitti hin jiraa miti maali jeeqaa bobboonu Maaliif na dubbiste duuba maal na gaafatte mee maal narraa barbaadde? Jechuu waan ani sirraa fadhe anumaa qaba beetee jechuun ati jechuun ati shakirraa qabdaa tan akkanaa dhufte gida achirraa as baay'ee si beekan akka waan naasii as erganii naas deemu jirtu. Boo si bira deemu hin jiru kashlabbee keessatti si booyi gicha karaarraa deemu. Haa obboli. Gootee seenaa hojii laata immoo hojii nama tokko akka ittiin jarjaran. Boo si fi si jaalladha. Haraki keetii maaliin gaafadhaa hin seenaa boo. Kan gilii bulii haasa. Haa deem deem ifana si kadhadhee naas kadhatee mi. Meerreedhaa bahaddaamtuu tanaan deddeemta. Amma namarra buutuudha asumarra taa'e. Namni kun eessaa dhufe? Ijoolluma qe'ee sanaatti taa'u jira. Qe'ee tanaa. Ee. Aboo waa garagalee. Hoggaa hunda dhufaa bahadduma tanarraan taa'aa oola. Amma asirra taa'e siif hin baasa booda. Daraartuu. Haatee. Hoo abba. Haatee hoo eessa kutte? Kareelaa kutte inni iji abba. Aboo haadha dhiiraa bishaaniin ajjeesanii. Nafisumaayyee ijoolleen tun harma naa gatartu. Wanti walee waa namni dhadhalleessaa waa dalagaas hin qabdu. Nafisuma harma ijoollee namni sadii harkina irraatti meelate nafisni isaanii shirgiggaateeni. Awwa naaf ijoollee tana tokkumaa biyya tana ta'a. Mana kana jaaruu booda kunoo bahadda akkanaa tanarra naafanii harmarraan ta'a. Halkan hoggaan mana jala ciisu seelana isaan osoo wallee beekaa irra gad naqaniinsaa girgiraa'e. Seelanni hundee kana coraa kana na fuudha. Girgiraa irra gad naqanii naaf ijoollee tana takkumaa biyya tana ta'a. Uumamaan badhaatu jannata lafarraa lakkaawameen dhumu uumamni kee ayyaa biyya too Oromiyaa. Dhiirri kee faayamee tulluu fi mukkeeniin. Warra maaluma ijji araaraa na jeefte baleessu bakka sanatti. Sigaarumaallee irraanfadhe baleessu. Bakkaan kaayee uugaa. Yaa Rabbi, nootii mee hafe. Way siggaara na mararta. Tana dhabaa kun kan du'e maan sura. Maaluma kanaas kachiin ormaan. Hono amma. Amma bareeda amma. Yaa amma bareeda. Karaa karaatii fi ammoo waan biraatiin naaf malee karaa kana waa qunname. Abbuutu waliin fayyi. Allah Allah Allah. Egaan siggaara dhuge booda haraaraan irraa karaan maal argee moo ijumatti keessa lakkii kaa waa ijaa miti. Dhugumatti hin argee mee os. Ah. Akkam bareedduu nagaa? Fayyaa fayyumaa? Nagaa akkami? Ayi nagee siin jee maal narraa barbaadde? Waan sirraa barbaadu tan itti aanu anaas gaafataati. Ifana dhaabbu kaati wasii dubbisiitti hin jiraa miti maali jeeqaa bobboonu Maaliif na dubbiste duuba maal na gaafatte mee maal narraa barbaadde? Jechuu waan ani sirraa fadhe anumaa qaba beetee jechuun ati jechuun ati shakirraa qabdaa tan akkanaa dhufte gida achirraa as baay'ee si beekan akka waan naasii as erganii naas deemu jirtu. Boo si bira deemu hin jiru kashlabbee keessatti si booyi gicha karaarraa deemu. Haa obboli. Gootee seenaa hojii laata immoo hojii nama tokko akka ittiin jarjaran. Boo si fi si jaalladha. Haraki keetii maaliin gaafadhaa hin seenaa boo. Kan gilii bulii haasa. Haya deem deem ifana si kadhadhee naas kadhatee atii guyyaa biraa na kadhachuu jiraata. Deem bakka ammoo sittuun wanni hin jawani. Qabda. Fayyaadha. Sirta. Badde haa. Wayii sabbate katti. Numaan jiraami. Dhawamte malee haa. Sirra wallaahi kun alhamdulillah. Wayii sabbatte dhiyoo tana waasillee ni garra haa. Ay, eessa na harkini anummaan hin jiru. Silkiilee dhiifte haa dawwaluu. Wayi saba dabaareetu silkii kee kaayee bar. Maali irra isaa baate? Wayi har'a kanumatti hin deemu jira karaa kanarra. Fuulli kee har'a gammachuun qabu maaltu si aarsa laata? Wayi micaa tokko karaa karaa naqee isaa godhe bana aarsee. Kaa kemi. Wayi maalitti beekan ganta gatii kana tokko. Warra isaati inni. Wayii kaa kemi laata? Wayi ni beekaa waan gabaabaa xiqqishaa tokko karmarra dhaabbatee nama dubbisa. Warra isaati inni. Ni beekaa waan ganta gatii takka jaanii. Laata kaa kemi inni laata dhiiroon hin beekaa. Wayi silaa yoo siime ni beekte micaa gabaabaa akkana mataa kana jala ciratee deemu takka. Hayi warra ganda keenyaa tokko na fakkaata garuu. Maal ganta keessan suufa sigaara dhugumoo. Soofiin jiiniin garuu. Bar nama nama kabajaa qabu warra mijiyoon kun maal ta'u jirti? Wayi nama kabajaa qabu natti fakkaatu. Nama akkamsi fakkaata garuu ija mul'atte. Nama suufii kashlabbee karaarra dhaabbatee sigaara dhuguun nama gaariidha. Wayii kattiin haasidiin. Wayi maaf inni naasi nama akkasii moo akkam jeetii dubbisaa'u. Nama ariifaa wargisee mul'atu akkatti kisuma si bira dhufee akkasi fakkaata malee. Akkami ariif oboo kara kisin aarse. Hin aariin obbaliik. Maaf inni naarre nama naarse irraa naartu. Hin aariin sanitti. Eegeellee isa san waa'ee isaa akka hunda beekta akkami yeroo yaanisaa. Alla nama ariifa tokko inni geeleen hin beeka garuu. Wayittiin balleesse garuu bilbila isaa naa kan himee yoo Dhiifama qabaatte. gaafadhu yaa watti balleessite. Bilbila isaa kan himee yoo qabaatte. Bilbila isaatillee hin qabu garuu guyyumaa gartee dhiifama gaafattaa. Yeroon ulfiin gaafadha. Haa nama gaarii taanaan akkana illee seene malee. Hayyee bakka guyyuma gartee na egaa dhiifama gaafattaa geeleen hin yaadu ture. Hayyee geelee dhageera. Hai, hai. Isiin tun qo'i iftumaan an beeku sun immoo nama biraati. Iftu. Kami. Nagaan. Fayyaadha. Fayyaa wallaahi. Badde haa. Dubbanni ani maal gootee? Maali bashaara akka turte? Hai, maaliin bashannana? Bara jireenya kanatti akka dhagaa namaa jiru kanatti bashannana. Karam yaa karam deemtu? Asumaanii lafa deddeemu jira gama as dhufe. Deemtu isa? Rakkoon qabu ni baate. Sasseeka bashaasha namaati yoo bifa bareeda dungusha asii babnaati. Abeessa jaalalaa jeeti maqaasii mukaasii jaalalaaf osoo rabbii sumana hireena milkeessee waa hedduu ani namiite. Addaan takkaan garee na garsiifte waa hedduu ani Maaliif kannaa miti ammaan qabitti godhanuu dha. Ona kan meya ka. Ibro ye bi ya man. Daawwiti daawwiti. Dhaabbu koo. O bakar me kuto. Jaalala magala bade. Jalatti te. Mala gar. Hai, tiyyaa bareedduu ganda kanaa tan nuti asitti eenyuuf san isa? Hai, maaf as eenyutu nu kaasa? Naafuu dhufuu ta'e taa'ee hiree xiyya taphattee armaa ifana isii qabattee naa jetti hin ta'inichi. Naafuu dhufuu ta'e taa'ee. Hara kan jimamee waan jima bitannuu fi waan tan harkaa nuuf qabda xabshiin bakka tanatti dhukkee nurraa kaafte. Ana baanteeti. Yaa. Awwa jiisan anis madarani dhiyoatan waan tokko keessa hin seenne. Keessa kiyyaa yoo fattashan ololee malee wanni keessaa mul'atan jirtu. Ololeen itti galtee oole. Ololeen kan itti galtu ati raadiyoon caccabe. Oka haaluma jireenyaati kan godhe saayibii walumaan beenu isa. Dhumee amma mala tokkollee nu dha'uu dandeessu akkaataa waan jimaa irraa kan itti as baafnu waa. Yaa kaa harma tattee nyaayime. Tajimaa tana banta. Yaa. Hanga tajimaa tana yoo akkuma. Akka mala kiyyaatitti bakka jimaa sun dhaynee yoo baadiyyaa takka tokko wayyaa feestaa tokko fuunee haf goonanii tokko haa fiiguuni. Ni haa baafatuun himoo? Tokko haa baafatuuni kaan kaa yoo qabame zansiima isaati haa tumamu. Awwas yaadni hin taane dheeggate tokko akkumaan anillee achi ejjeetiin argu jira. Yaada ati jette kanaan bakka sun dhaqee poolisiin arti dhukkee irraa kaafte jimaa namaa fuudheeti. Eegaa bakka tana uleen hin barbaannu. Sun hin taaneen siin jaan yaadni. Kan kana alaa qabaatte gabaabee laala diska. Kan kana alaa kaa. Ani immoo yaada tokko naa seene amma. Yaadni naa seene sun. Edee akkumaan qabee deemu jiruttiin jimaa tokko hagamana. Saniin dhaqee san cinaan akkanatti gabbee jimaan urata akkam seeta. Jimaa akkanaati jimaa san beekuullee ooltuuti jaarsi tokko qaba khaliif tokko. Awniin beekaa khaliif. Jimaa kunoo kan khaliif saniiti kaa bar irraa dalagaa jettee dhiiran qabanii isaa nama qamuufi. Nyaatuun isaa innis. San dheenee qamaanaa barra. Boosa nama barbaadutti hin jiru nuti amata kana guutuu. Kan akkasii barbaadutti hin jiru. San arra dheenee san qamuudhaaf qabnaan siin jaa. San irra dhiisa kaa san taate. Awoo amma yaadni kiyya kun hin taane. Awoo yochi keessa qabamne. Yoo qabamne moo. Tan sanii dhiisi kaa akkuma jarattiin amma dura fayyadamaa turte san biyya teenya sana keessa kaa dhufanii hatuun dalagaadha qabamuu yakka jedhanii akka amma duratti fayyadamaa turan san as keessatti nutis har'a karoora sanii yaaneetuma yoommoo karoora sanii yaanee fayyadamna garuu ni hin qabamnu yoo har'a qabamne arti keessatti jaarsi khaliif sun dhufe isa arti keessatti girdi duubitti akkasi xuupheessinee xayyaara irraa tolchinaati ati tana shakki jala garaa hidhadhuu deemta ka ni hannaadha. Tana narra dhiisa kaa duraanuu armaan beektu isa. Eegaa. Tana irra walii gallaan bar. Gara jabaatta duraan waan akkanaatitti sii beeka. Kan na dura seenuu wati. Abshir amma tana irra wal taanaan ukas. Wal taanaami. Hawsa jaartii maxxanaa yoo tuuti jala nuti San hin baantu san irra dhiisi kaa. Gisee jimaa bira dha'e. Anaa waqartii tana jimaa hunda aa'ee waliin dhiyeetiin nurraa maraa maraa. Ana kan dhagaa seerka kaa'u abshir akkas taanaan. Nu yaase kaa tanarra waliif gallaa ni yaase. Sululaa fi dirree haroo fi laggeenin ijaanuu qubsita adda kee bareenni keessi kees badhaadhee guuteera albuunni seenaa hedduu qabda dubbadhuus yoom dhumaa. Eegaa hin agartuu jimaan jimaa ajaa'ibdaa bar jimaan jimaa awwadaa geessatan hargatii sanii qaba. Ifana akkami jimaan? Kun jimaan ni ta'e jaartollee halkan guyyaa dalgaa kun kan dhiiraan dhala jimaan. Akaafii agartuu kan waliin gahee amma Amma daayi guunetti bira baana bira laalee maraamarree. Firaa maraamarra. Qe'ee kana yoo jiraate bika kan. Jaartii ni maxxana boosa jaartii. Haya waqartii kana guutuu Sun jaartii. Waamaan jiru fakkaatee. Abbaan jiruu ni agartaami. Hatannuma hatanii gaa'ee fitti xiqqeessiniiti. Eegaa yoo waan waanuma wayyaatiin haa tumamnu yoo tumamneesi. Oo tana narra dhiisa saahibii ati anumas na godha bar kana namni hin qabne nuun beeku. Seeni bakka. Abshir. Jimaan ni jimaadha jee kan. Harruma ilkeen dawaa argattee. Aw kana dhiisa kan jimaa kun kalma isaa aw jaarta jadaa rabbi haa qabu kana kana kalma kana isaati kun jimaa. Kun jimaa moo? Ganaa bar ni mahamiila. Mahamiiluu qofaa mitiiw. Ganaan baantu. Kana golgalaas marduufa. Marduufa diidamsiifin irraa muraa. Dambaleen nuu dhoyta. Aboo diidambicha laanis waan hin danda'u qonyetti hin jala fuudha. Ee nuu geessita. Sakkam taate. Akkana kaa tana kaa wanni barbaachisu. Jala dhiisi. Mee isuma kana laale mee laale. Aboo. Laa hawla walaa quwwata. Aboo kun jimaa obboleessa kiyya. Mee laal kan. Yaa boo kana. Kun silaa waa nyaatan illee hin tolu. Kun akka dhiiraan dhalanii bakka. Sakkam taate kana kan bilaan nyaannee marfee nyaanne wanti irra ciisu miti. Darbataa sun bakka itti laalu. Kanaan siin ji'a kaa. Bakki itti qamaanus jimaa kana bakka akkam ta'uu qabdi. Manuma isaanii. Manuma isaa dhahine hartumatti har'a intala isaatii buna isaanii irra dhuguudha jimmuma isaanii kanarratti. Amma jaarta amala taanii beektaa xexxirii waan badhaajuu ati ilaala akka nama waan quban qabnetti. Garaa jabeenya kaasaatis Samaal taate siin beekamu duraanu. Sibiilaa liqimsee bara. Hawwata nurra dhiiti boru. Yoo inni hanjabaa godhee dinqa sun irraa deeme ol ka'eetiin jilba keessa dhooysaaf narra dhiisan. Abshir. Eegaa. Awoo gaajimaa kana finne akka finneewu lafaatii guddoo keessa as baane harjii wayisumaatti hirkannaas gaaraa waan tana tana. Hawwata dheengaddaati buusaa iyyuu kun qabattoo irraa baafatanii jira taarraatii mala nu dhawa. Bu'aanis qabattoo tanaan baasee kaa jechuudha. Yaqa waan qabdu irraa kan takaa kam taanare. Oo sun ka beekootu kaa silkii tanaan kaa yoomiin fudhadha duba. Amma yeroo biyya ka amma taafii yaa fudhattu. Gaafa riskii dhuftan. Kookaa akitti irraa bidduu abbaa keetii jira. Maana seergi jettaani quba qabaadhu. Abortiin dhabuun duniyaa sana. Silkii jedhamuu danda'u. Oomee. Awo saahiba keenya. Akkam bagana gaara bisu bidda nagaa qabda. Haa maddan malee qa. Awo kami maali jirtu? Nagaa nama jirtu. Dalagaan akkami? Haa dalagaan bareedu masalaa haa rakkoo uummata hawaasa kanaaf. Awo shaqanni guddate kaa kun ati shaqata qabdaa wati kan. Awwa ammoo waan jiru liqumaan hawaasni guuree nu fixa malee badu. Liqii namu liquma fuudha. Awwa kan dhufu liquma kunoo qabattan tun hundi tajoollee liqii ta guuran tana. Awo mee baqa mee sigaaraan qabdu? Nin qaba fafeet kan. Sigaaraa qarshii 10 silaatis jedha. Mee kamta nuu fidi qarshii 10 fidi. Kunoo kudhanumaa kan akka inni dabaluu reefu nama. 10. Ayyee mee qarraa qabdu? Qarraa qabdu jira. Awwa qarraan sana irraa dhumate. Siraa dhume? Ni dhumate. Fidi wanni nu kan mee maal qorannoo? Oma fidi sharaabba irraa waan Egaa akka duraa sana isin beeka sharaaba keessa silaamu jira kun. Miti sharaabba irraa dubbisni. Abba takka qola. Lama godhe haa. Takka dhabame isii haa godhu lama godhe. Maali waan biraa? Waan akka gara ta'e naaf bituun isaa maali qarraa bitu. Awwan hin dhiisa yaa boototana akkuma jireenya kanaaf waliin dadhabne. Araaraan kun. Xiqqeessinee araada dida kana. Harjii hun qabdu waa mana maalu sirraa wanni jennaan. Awwa liqii hawaasaa dhaa galchuu didani maali inni meeshaa fide yaa. Mee Waan saahibii araaraan jaamsa galtuu alba keessa deemee akkami. Ay maali? Awoo obboleessa maaluma. Awoo mee kaa Waan biraa waan qabe yaada qaba. dhumti hamma nu kaayi mee hijaaba waliin dhawatu. Qarshii 530. 530. Eegaa jireenya gartanii yaabbileessa. Allahu Ibsaa roobni roobitiiti. Mootummaa meeshaa hunda qaaleessi. Awoo. Furannee biraa godaanna malee hin dandeenyu kana furannee boru aanaa kana ni jijjiirraa jennee furannan jechuudha. Awwa gaamma waan Akkamatti baay'ee maraa nu dha'e ammatti. Saahiba Obboleessa, awwa waan waliin kan jettan isin dhageenya akkaan isin harku kana waan qabdan fakkaattu Ni qabna ni qabna. Aboo kan ni Awoo dhiifamaa olii qeeqa har'aa. Saahiba jireenya kanaan. Boruu waliin Kun finna. akkasiin ammatti saahibii dhiisee. Awoo boruu waliin finna jenna. Aboo kan ni jeeqa aboo. Aboo kan ni bai. Awoo huccuu dheengadda huccuu nurra dhumtee utuu jira katan Aboo namaa keenyu. qabattoon turuu tasaati. Awwa saahibii mee dhaqe. Waliin finna bakka takkatti. Waliin fidaa meeqa qaba. Awoo nurraa dhiisi gaatis waliin finna. Saahibii dheengadduun baran daara waliin ciifnaa Eega rabbiin si kan as duruu kana nu boonu eegalte. Sanii meeqa saahiba laa. Rabbii- Yeroo waan liqeessaniif yeroo safotti amma laa jireenya harkaa fi afaan jidduu ta'e jira. Kanaaf. Duba sun tunis gaa dhuftee nu kan nu dhiisi yoo. Aboo saahiba gaalaa dubbina kana. Awwa kana mana dura qabu waan qabu qabu wayyaa wanti haa Dhiisi yoo ta'u. dhiisi. Yoo as jechaana baqa silkii tana qabadhu. Awwa daa qabii baqa. Waa bilbilama. Ee bilbila qabadhu yoo namni sirra bilbila yoo kaaftee si himanii beekatu waan kan si dhufna. Garuu kireeditti kaaftee dhumaan kaasaga. Yoo kaaftee galgala si dhufna akkuma qabaa. Ameerikaa irraa doolaarra ta'e nu jira garuu laal jabeessi. Beekadhu. Awwa jimaa kana isa qamaana gamma. Jimaa kana moo? Jimaa kana bakkumaan siin jeesan dheenee taqa. Warruma jimaa irraa as wanni as guurre san. Achuma dheenee achi qamaana reefu siin jenne san. Kana qawween manuma san dheeneetta. Manuma san dheene ji saahiba keenya tokko bilbilee taqa amma. Saahiba keenya sanis ni geessina. Haa wajjin yoo rakkoon dhuftee isaan wajjin tumamu. Kami saayimni aanyu kun. Saahiba keenya anteenaa tokko hin beektu. Awwa anteenaa miila torkii yaami anteenaa maaf hin beekne isa. Anteenaa kami wallaalta? Niin beeka anteenaa. Ee kana kana kijiba faraduma yaasu kana tokko bakka si argu faraduma siimu tokko. Aboo sayyaa himee irra irraa murraa wajjin. Faraja sanuu irraa murraan siin jee. Ittiin bilbilaa qoy. Hello anteena. Yo yo. Awoo eesiirta. Awoo eessa jirta har'a hojii qamaana. Awoo maan jimaa bitadhee as deemu jira eessa jirtan? Bakka mana kaleetti qamaane san biratti walitti dhufneetu marti har'a takka biraan si geessa achitti shaayanna. Bakka artiin walitti dhufna taate bakka kootu haa jirjiran. Awa dhuftee? Awa dhuftee? Awa kootaame? Kootaa leensi seena. Awoo har'a mannilleen shaajaa kunoo jaarsi sun jiru duraa jaarsi sun nama duraan ka'u. Ees jaara kanaan firii takka itti qabsiisa. Kakaanittuu araaraa fi morma keessa jirti. Ah, warshaan si dura kana ta'u jechuun warshaan sun magaalaa tana keessa waan heddummaatu hin jiru. Kana malee jireenyi. Musa biyya kan akka biddesa. Maal? Qaallicha mana qalbii tuqaadhama malee sababa malee guddu. Mana moo? Boo gurbaan hin qaanyeessin. Saana kana see yoomii si fidee maali mana kanaa takkaan agarre kana eeju. Moogise deemtu waan fuutee deemtu lalaala jirta akka gaafatti. Maal jechuun jechuun isaanii. Alaabaa guddaa guddaa guddaa. Awoo namana mana kanaa baataa beekadhu sirraan heetiin bakka seentu dhabdeetiin si ol naqe mana kanaati. Yoo kabajaa ta'e eeggadhu si qamay warra soddaa jiraan hin qaanyeessini. Awoo sitaa qaama namaa eessa jala tana fitti seete. Jannataa. Hayya kaateeti dibata firraas dabarsite kanarra karaa kanarratti roobni inni jiru aduu oowwina ni agarta. Dibata kana iyyee aduun sirra beeksite kaateeti. Kabajjee ta'e. Qaba kana naaf itti qabu walaala. Awoo ajaa'ibu. Amma maal ajaa'ibdaa miti nama ifana giseen si dhiise kana taa'e miti. Cal jettee qamaata moo jazbaa bayyanatti. Aboo jira. Gaafana jiraatu mee kennamatu jira. Awugaa saayibii reefuun siime qaallichi amma sanii eegaatee ammas mirqaanee qaruura tana harkaan dheere si itti gaafata. Amma kun qaruuraa maaf si dhawa gaxariinee arma jalatti dhukkeen fuula balleessitee warri isaaniitu wallaala. Kanaaf akkanatti alaanal ta'a maal ajaa'ibdame? Aboo jaalammaan saayiba eeggadhuutu. Mucii mana dhufan guddaa nafisee kana ifumaaf nafisee. Mucaa sana ni beektaa? Aboo ni beektaa eetu mana dhiisi. Haya wayin beeka wayin beekaan ta'e gisa si ariite ani kan isan jiru quba qabaadhu. Ala dakkeen sani si baafti. Daraartuu! Mucaa daraartuu! Mucaa daraartuu! Eessuma kutte laata? Dhuftee hafa tanaan keessuu mucaan tun. Awwa maal sagalee namatti dhaguuf jira san? Sagalee namatti dhaguuf jira. Samaaltu kana yaa hoo arma dura. Awwa jaarsoddaa dola dhaqee jimaan irraa xaqan. Walla jaarsoddaa dhaqee jimaan irraa xaqan. Jaarsa soddaa'e? Ah, awwanni dhufe ala seeraan naagaa jechuun jira isa. Awwa utuu nutti tolatan dhaqee gaara wanti harkaa qabna ammayyi. Ah, Kai harka jira. Otis lubbuu nama guddaa si qaanii isa. Awwa maal akka jimaa gisa kan raabsiif jettee isaan dhufeette akkuma qaamni kun akkana na bururuqeetumaan. Awwa deem Qaamni kun akkuma kana na lallaafachuu jira. Waan dhufu ani kan isan jiru koo qabaadha. Ati duraanuu bakka hamtuu mana dhaban kan bakkaan sira irraa dhawwaaqee irraa xaasuun nama yaada. Amma kan narraa afaan geesse hojjetu gara kan harkatti dhaamse. Efana nurraa usu ittiin geessaati amma nutti seeniniiti. Kunoo hin ga'u amma kun. Otti deem kaajima. Maaliif diidaa amma kun ni ga'a wayi intala efana waan nu deemaa miti dhiisi. Aboo Ammanumaan kannaaf. Abootti deem ka. Yoo inni yoo inni maan aan jechuu baate dhugaatiin kaa ol deebi'ee wanni jaaf. Ayi deem Diidaa fi dhiisi. Kaayiruma rabbi haa godhu deem. Seelanni oomeerreedhaa iba addaamtuu tanaan deddeemta. Abbaa namarra buutuudhaaf mara taa'e. Namni kun eessaa dhufe? Ijoolluma qe'ee sanaatti taa'u jira. Qe'ee tanaa. Ee. Aboo waa garagalee. Hoggaa hundatti fa'aa bahattuma tanarraan taa'aa oola. Abbaa sirra taa'e siif baasa booda. Daraartuu! Haatee! Hoo abbaa. Haatee hoo eessa kutte? Kareelaa kuttee dhiichi abbaa. Aboo haadha dhiiraa bishaaniin ajjeesanii. Nafisumaayyee ijoolleen tun harma naa gatartu. Wanti wallee waa namni dhadhalleessaa waa dalagaas hin qabdu. Nafisuma harma ijoollee namni sadii harkina irraatti meelate nafisni isaanii shirgiggaateeni. Awwa naaf ijoollee tana tokkummaa biyya tana ta'a. Mana kana jaaruu booda. Kunoo bahadda akkanaa tanarra naafanii armarraan ta'a. Halkan hoggaan mana jala ciisu seelana isaan osoo wallee beekaa irra gannaqaniinsaa girgiraayi. Seelanni hundi kana coraa kana na fuudha. Girgiraa irra gannaqanii naaf ijoollee tana takkumaa biyya tana ta'a. Hoo maali bashoo jeefte? Ajaa'ib. No, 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 no. Harka kan takkas nama yaa. Soddaan sodaadha jeetuma isa sodaadha malee. Jimaa qaba. Jima naa fiddanii? Jimaa qaba. Jimaayi. Ajaa'ib. Ajaa'ib. Aboo ijoolleen jibuma akkam qaban. Ajaa'ib ammoo. Aboo ajaa'ib. Ijoolleen jibuma akkam qamaati. Hoggaa hundee dila kana wali diriirsitee qamaatu kana jibuma akkanaa qama'u jirti. Ijuma tiyyamu. Jimaan kun. Yaa Rabbi kiyya kiyyan godhin gaa. Abbaan ooluu jala dalage waan wallaalu jimaa siiti. Kataaroota lameen jidduu sun kataaroota sun ta'uu hin dhabu jimaan kun. Duba manuma kiyyaan dhufanii boo. Ah yoo jimaan kun kiyyuma ta'e. Aboo miila dhibuurra garba dhibuu wayyaa afaanuun kaa'u jimaa kana. Afaanumaan kaa'u. Numaan fuuqa malee. Eegaltee. Numaan dhaqee jimaa sun laa. Miila dhibuurra garaa dhibuu wayyaa. Aboo jimaan kiyya yoomaf. Alla jimaan kiyya yoomaf. Alla rabbimaan na cabsa. Alla jimaan kiyya yoom cabsa. Alla jimaan kiyya yoomaf. Aboo ni gurguratanii. Aboo ni gurguratan moo waanuma fi nyaatan laata. Hattu firoo malee hin jirtu wanni kana na godhu tun. Aboo eenyumaan gaafadha. Eenyumaan gaafadha dhiiroo. Alla dafqa kiyya. Alla kan rabbi eenyumaan gaafadha ooyiruun na nafne. Awoo eenyumaan gaafadha. Ah. Awoo kami kan artirree Daawudii. Ana hoo. Awoo qommee Daawudoo. Maal taate Khaliif keenya? Awoo qommee. Qommee. Arman jirtu dhiiroo eeyyaate amma ganamaa eessa dhaye? Allaasumaan dhaabbachuu jira bar. Mee jimaa kana akkanuma miladha. Fataarii kana akkanuma beelaan namichi. Wallahi haruma irraa feetee kaa Soomaalii argate malee. Wallahi waa waanuma ifi lubbuu isaatiin nyaatuufi. Awoo ijoollee takka reefu eeniin beekee ijoollee xiyyaara takka wallee fira keetiin sakaayitii biteen itti dhawwaa kechina dhaabbadhee abbaa jimaatiin nu erge maaltu isin haganaan. Aboo ijoolleen tan akkami? Nageessi haa godhu. Dhiiroo ijoolleen tan gara gurbaa tokko kan xiyyaara mataa diimaa tokko garan kaa caalluu jedhanii garan kaa sun hin deemmata boo. Nama meeqa? Nama lamaan siin jee. Nama meeqa? Nama lama. Mataan akkamii jette tokko? Mataan diimaa garan kaa caalluu jedhu hin deemmata boo. Ijoolleen tanuma mana kiyya dheeyxee wallahi achi naaqamoo jirtu inte. Mana kiyya dhaqanii achi jimaa naa raabsan hogguusuunumaan beekee bar. Awoo ijoolleen xiyyaara bifa isaanii niin beekaan siin jee bar. Ni beektaa maqaa Niin isaanii? beeka maqaan beeku bifa isaanii niin beeka garan kaa akka inni deemmatu niin Yoon beeka. itti si geesse ni beektaa? Niin beekaan siin jee adeera kiyya. Ni beektaa mi? Niin beeka. Daawuu keenya jimaa kiyya wanni kun waa nama lamaa miti. Nama 10 faadha malee. Namni lama dila kana guura. Awoo daawuu keenya firrumaa naan jette atis. Firrumaa naan jette daawuu keenya. Awoo ijoolleen nama lama adeero. Anaa harki ijoollee gandinuu qoolkaaniif dabarsu takkaa bar xiyyaala. Mee oluma ka'ee fena. Qoolqaa ijoollee qoolkaaniif dabarsanii ganaa waca afaan dabarsuu jiraadha horoota irraa anis ijoollee sun. Takkaa ganaadha ganda kana keessa yaanii qamaanii takkaa ganaadha ganda kana irraa jettaanii qamaanii isaan. Kootu kun adeero olmaan baanii kootu mee. Awwa jimaa yoom naaf. Ijoolleen tanuma mana kiyya dheeyxee qamaatee jimaa kiyya naa raabsite suni malee wayitan biraati waa'ee jimaatitti kiyyaa'uu biyyaa hin baasu. Dhaquufiif hin jiraadha nan beekan. Ijoolleen najisa tanaan haa beeka. Tan arman naa madeessite tanaafi isaanuu yoo nan diimeessuu baadhe. Boo maal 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 akkam qabuu jirta? Faaqaa qabu jira. Faaqaa isaa kunoo abbaati. Maali yoo san? Kanaan qabu jira. Maal? Jimamo. Kan karree wal sin biraa gabbee kan. Harreef isin biraa gabbee kami afaan. Kana ne udah abbaa kana unoo dha. Unoo dha kana. Anaa jimaan ani qarshii 200 irraa kaa'ee suuqaaraa bite moo? Jimaan ani suuqaaraa bite moo? Jimaan ani suuqaaraa bite jimaan ani. Jimaan suuqaa maallaqa irra keenyee binne moo? Mutuma biyya horuu xiyyaa guuranii illee halkan gisee kan arfan naaqamaani. Shayxaantii biyya kana keessa kan jira. Maaliif naqatte hojii natte? Hojii Tasgabbaa'e abbaa tasgabbaa'e abbaa. Ati hojii nattee maaf irraa na jabeessita toomaaniin taraa takka mataa baqeessa. Abbaa akkasii ijoolleen baalageedha. Kasaaraa firran kaa'anii seeraan gaafata jeeti maal si qabee baranidha. Hojii maa kiyya nagartu? Tasgabbaa'e abbaa. Jimaa Bar kiyya. ijoolleen baalageedha. Duraanuu waan akkanaa malee hin qamaatu. Waan takkaas waan dalagatu. Eessaa fidanii kana qamaanu maal jaa guyyoon. Awwa hin jirtu. Yallaa isaan ooyiruu deema barakatanuu. Awwa hin jirtu hin jirreen nabbe. Tasgabbaa'e abbaa ammas. Bunni mana na nafne. Tasgabbaa'e abbaa deema. Haatee haadha dhiiraa taatu moommooti. Moommooti osoo bishaan guurtuu mudhiin citteetiin dheengaddaa daree geesse. Tasgabbaa'e abbaa. Efanallee ammaas duruu lagan maqani. Irraanfadhu abbaa sun. Ijoolleen tun harma dhufnaan. Tasgabbaa'e abbaa. Mee laal seelana kan akka guban sijjaaraa kanaan. Maaliif Maaliif abbaa sanatti dhumnaan bara irra darbanii horiin biraa. Aboo mana kana dhufanii waan moommoon bishaan waraabdu mataa miiccatan mataa birkii buuqii sun. Dhiisi abbaa Dibataa- akkanumaa bar mana nama intalti dubaraa jirtu keessa dhaqan sanis akkasuma. Aboo mana nama biraa- Wanni isaan balleessan jimaana ooyiruu dhaqanii guranii armaan dhufuudha malee. Mana narraa kireeffatanii malee takkaa ol seenee keessan teenya mana kana. Wallee narraa kireeffatanii. Tasgabbaa'e bakka abbaa. Aboo maaliin tasgabbaa'u garaan galee. Tasgabbaa'e amma. Ta biraatiin nabbe. Abba. Dibataan ani ijoollee naanaa dibattu jee as bitu mana kanatti. Mataa buuqii sun fidaniituma arman miiccatanii arman waa dibatan. Hoggaan ani torban kana bite torban kaan kunoo xaasaan ala duruu darbamtee ala naa teessi. Hoggaan ani dibootaan oliin naqa jee diboottee ayyee dibatuma isaan armatti irraa dibatan. Kanaa diboota gugochiisee mucaa namaa tokkoon itti haakima geesse. Ijoolluma kanaatu nagarree'u biyya tana. Ani ijoollee tanaaf ani tokkumaa biyya tana keessa nyaachuu jiraata. Manuma kiyya dhufanii mana kiyya qabuutan abbar waan ajaa'ibaa natti hemmaasi. Xiqqoo tiyya tana tan armanna asma garte dhalattee siituu namuun dhageenye. Yoon isii silkii guddoo miti guddoo naa biteetti. Xiqqoo tanaa wani irratti hin daareessine. Ani namaa mitoomaa kana. Anaan naman ta'e.